Hojiileen qulqullina dhaabbilee fayyaa fooyyessuu fi tajaajila fooyyaa kennuu dandeessan hojjetamaa jiraachuu ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaan himan. Ministeerota dabalatee hooggantoonni olaanoo naannoo fi godina pirojektoota misooma adda addaa naannoo Amaaraa bulchiinsa sablammii Oromoo keessatti hojjetamaa jiran daawwataniiru. Daawwannaa kanarratti ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa, ministeerri misooma magaalaa fi bu'uura misoomaa Aadde Caaltuu Saanii, ministeerri barnootaa Piroofeesar Birahaanuu Naggaa fi Daayirektarri olaanaa bulchiinsa nageenya neetwoorkii odeeffannoo Tigist Hamid akkasumas hooggantoonni olaanoo naannichaa fi bulchiinsa sablammichaa argamaniiru. Ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa akka jedhanitti hojiileen qulqullina dhaabbilee fayyaa fooyyessuu fi tajaajila fooyyaa kennuu dandeessan hedduun hojjetamaa akka jiru himaniiru. Daawwannaa kanaanis dhaabbilee fayyaa keessatti tajaajila fooyyaa hawaasaaf kennuudhaaf sadarkaa hundatti hojiiwwan hojjetamaa jiran bu'aa gaarii argamsiisaa akka jiran hubachiisaniiru. Karoonni bara kana amata tokko kana wayya. Hamma danda'amaa ta'e madaabara dhufee nu gahaa jira kinoo ammas kinoo isaan agartee nama facaasaa jira. Qonnaan bultoonni aanaa Jilee Dhumuugaa misooma qullubbii irratti bobba'an fayyadamoo ta'aa jiraachuu ibsan. Ganda Muxee Facaatti misooma qullubbiin lafti heektaara 600 ol irratti misoomaa jiraachuu waajjirri qonnaa aanaa Jilee Dhumuugaa ibseera. Qotee bultoonni gandichaa gama isaaniitiin gandichatti lafti misooma jallisii garaagaraatiif oolu bal'aan akka jiru eeruun kanas oomisha garaagaraa waggaatti si'a 3 ol irraa fayyadamaa akka jiran dubbataniiru. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa Jilee Dhumuugaa obbo Abduu Muhammad akka jedhanitti ganda Muxee Facaatti lafti heektaara 120 ta'u misooma qullubbii kan qabamee fi qotee bultoota 387 hojicha irratti hirmaatanii hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Kominikeeshinii aanicharraa odeeffanne. በደንብ ተጠናክረው ራሳቸውን ስራው ችለው ሲሰሩ ቆይተዋል። የኑሮ ውድነትን ለማረጋጋት Biiroon daldalaa fi misooma gabaa naannoo Amaaraa sirna gabaa tasgabbeessuuf hojjechaa jiraachuun ibsame. Hoogganaan biiroo daldalaa fi misooma gabaa naannoo Amaaraa Ibrahim Muhammad daldala babal'isuu, daldala seeraan alaa ittisuu, qaala'insa jireenyaa fooyyessuuf, daldala ammayyaa dorgomaa dhaqqabamaa fi haqa qabeessa taasisuuf sirni daldalaa fi gabaa teeknooloojiin deeggarmu taasisuuf hojjetamaa jiraachuus dubbataniiru. Haaluma kanaan naannichatti daldaltoonni 3,052 jiraachuu eeruun daldaltoonni 60,500 sirna daldala haaraa kanaan kan makaman ta'uu dubbataniiru. Dhaabbileen daldalaa 278 sakatta'aman keessaa 39 dogoggora salphaa hanga cimaatti raawwachuu isaanii eeraniiru. Hojiin hojjetameen gatiin oomishi qonnaa gadi bu'aa jiraachuu fi tasgabbaa'aa dhufuu kaasuun kunis caalaatti cimee itti fufuu akka qabus mirkaneessaniiru. ነዳጅ አሁንም በህገወጥ መንገድ ሲዘዋወር ተገኝቶ ተይዟል። ኢትዮጵያ ሀገራዊ ምክክር አሁን በደረሰበት የሂደት ምዕራፍ ኮሚሽነሪ ኮሚሽኒ መሪ ብያሌሳ ፕሮፌሰር መስፍን አራያን አጀንዳሌ ያኢ መሪ ቦጩን ኢፎምሱ ፊ ያኢ ዋሙፍ ኮሚሽኒቺ ቆጲ ጥሙራ ጀረ ጀደን ኮሚሽኒቺ መተዱሬ ህርማና ዳብሌ አመንታሌ ፊ ዳብሌ ሲቪሊ ሐዋሳ ኢትዮጵያ ቡአ ቀቤሱማ መሪ ብያሌሳፍ ጀዱን ወልተጂ መሪ ገጌሳ ጅራ ፕሮፌሰር መስፍን አራያን ወይተከነ መሪቺ ሁንደ ህርማቺሳ ፊ ሐመታ ከተኡፍ ኮሚሽኒቺ ህርማቶታ ደባሱፍ ጥየፈኖ ከኒ hojjechaa turu yaadachiisaniiru. Diiyaasporaanis adeemsa isaa keessatti akka hirmaataniif tattaaffiin taasifamuu eeraniiru. Komishinichi yeroo ammaa ajandaalee yaa'iin marii biyyaalessaa irratti mari'atu bocuun ifoomsuu fi yaa'icha waamuuf qophii taasisaa jiraachuus dubbataniiru. Odeeffannoon kan tajaajila oduu Itoophiyaati. እውነተኛ መፍትሄ አስቀምጦ እንዲያልፍ ጥረት እናደርጋለን። In recent years Ethiopia has embarked Gabaan kaapitaala Itoophiyaa sirna faayinaansii biyyattii saffisisuu keessatti qooda olaanaa qaba jedhan ministeera maallaqaa obbo Ahmed Shiideen. Yaa'iin lammaffaan naannawa gabaa kaapitaala giddugala koonveeshinii idila addunyaa addisitti gaggeeffamaa jira. Obbo Ahmed Shiideen wayita kanatti gabaan kaapitaala dhimma bu'uuraa egeree sirna faayinaansii Itoophiyaa saffisiisuudha jedhan. Itoophiyaan fooyya'insa diinagdee gooroo taasisuun dameewwan hundaan bu'aa qabatamaa galmeessaa jiraachuu seeraniiru. Riifoormiin diinagdee gooroo hordofees waggootan muraasa darbanitti galii biyya keessaa guddisuun milkaa'inni galmaa'uu yaadachiisaniiru. Bu'uura riifoormii diinagdeen gara hojiitti kan gale abbaan taayitaa gabaa kaapitaala Itoophiyaa sirna faayinaansii saffisisuu keessatti shoora olaanaa qabaachuus dubbataniiru. Odeeffannoon kan tajaajila oduu Itoophiyaati. consistency and confidence.